Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa UTC Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaati akka xumuraatti nu waliin tura. Waajjira mana lubummaa waliigalaatti koreen odeeffannoo sabquunnamtii teekinooloojii fi gorsaa ce'umsa dijitaalaa yaa'ii bulchiinsaaf hojiilee gama dijitaalaan hojjechaa jiruuf bakka eebbifamoo Abuna Saawiroos argamanitti galmee qorannoo dhiyeesse. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti koreen odeeffannoo sabquunnamtii teekinooloojii fi gorsaa ce'umsa dijitaalaa manni kiristaanaa addunyaa dijitaalaa ammayyaawaa keessatti karaa itti tajaajila hafuuraa dhaqqabsiisuuf humna bulchiinsa guddisuuf kan gargaaran gorsa ogummaa yaadotaa fi qorannoo dhiyeessuun akka hojjetuuf koree dhaabbatedha. Walitti qabaan koree kanaa luba Yohaannis Tasfaayee yaa'ii bulchiinsaaf qo'annoo dhiyeessaniin manni kiristaanaa seera bulchiinsa ammayyaawaa teekinooloojiin gahoome ijaaruuf gama hafuuraatiin kan walsimu nageenyi isaa kan eegame dhaloota dhufuuf tajaajila kennuu kan danda'u odeeffannoo sabquunnamtii teekinooloojii fayyadamuu akka irra jiraatu hubachiisaniiru. Teekinooloojiin dijitaalaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa lallaba wangeelaa babal'isuuf bulchiinsa ammayyeessuuf hojiilee faayinaansii si'ataa taasisuuf hambaalee seena qabeessa ta'an eeguuf bu'aa guddaa akka qabu ibsameera. Manni kiristaanaa waggoota dheeraaf kan turan macaafota biraannaa cigoo faaruu yaareed meeshaalee qulqullaa'oo qabaachuun ishee ni beekama. Ta'us garuu seenaawwan kun haala barbaachisaa ta'aniin akka hin keewwamne ibsameera. Haa ta'u malee hambaaleen mana kiristaanaa haala yeroon isaa barbaaduun karaa dijitaalaa fayyadamuun bakka tokkotti walitti qabamuun akka irra jiraatu walitti qabaan koree kanaa ibsaniiru. Miseensonni koree kanaas qajeelfama hojii gaggeessaa waliigalaan xiyyeeffannoo damee kanaaf kennamuun hojiilee hojjetamaa jiran dinqisiifachuun hojiileen eegalaman kunneen yeroo muraasatti xumuramuun bara bajataa haaraatti hojiirra ooluu akka qabu yaada isaanii kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala dawoo hirkattoota fayyisaa addunyaa koree qo'annoo dhiyeessan kana galateeffachuun teekinooloojiin dijitaalaa mana kiristaanaaf barbaachisummaan isaa itti amanamee yaa'ii qulqulluu siinodoosii ji'a onkololeessaaf dhiyaachuu isaa ibsuun yaa'iin kunis ajandaalee dhiyaatan qorachuun hojiirra akka ooluuf qajeelfama kennuu isaa ibsaniiru. Eebbifamoo hojii gaggeessaan mana lubummaa waliigalaa hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran daawwatan. Hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Saawiroos abbootii garaagaraa waliin hojii misoomaa haaromsa dallaa mooraa mana lubummaa waliigalaatti hojjetamaa jiru daawwataniiru. Eebbifamummaan isaanis daawwannaa kanarratti ibsa kennaniin hojiileen misoomaa kun yeroo gabaabaa keessatti jalqabamee sadarkaa kanarra kan ga'e ta'uu isaa fi yeroo muraasa gidduuttis xumuramuun hawwatummaa kaayyoo barbaadameerra akka oolu ibsaniiru. Haaluma kanaan kontiraaktaroonni hojiilee misoomaa kanaa hojjechaa jiranis sadarkaa hojiin misoomaa kun irra jiruu fi gara fuulduraattis haala kamiin akka xumuramu eebbifamummaa isaaniif ibsa kennaniiru. Dhaabbanni bulchiinsa misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa bara baajataa 2018tti hojjettoota raawwii hojii olaanaa galmeessaniif sagantaa waraqaa beekamtii kennuu gaggeesse. Dhaabbanni bulchiinsa misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa bara baajataa 2018tti hojjettoota raawwii hojii olaanaa galmeessaniif sagantaa waraqaa beekamtii kennuu waxabajjii 23 bara 2018 gaggeesseera. Sagantaa kanarrattis eebbifamoo Abuna Saamu'eel mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hangafa Phaaphaasii gargaarsa kiristaanummaa fi eegaa olaanoo dhaabbata bulchiinsa misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa Liqasiyyummaan Iskindir Gabra Kiristoos mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hojii gaggeessaa olaanaa kutaa sabquunnamtii hawaasummaa fi dhaabbata bulchiinsa misooma manneenii fi gamoo hooggantoonni dhaabbatichaa damee garaagaraa akkasumas hojjettoonni dhaabbatichaa irratti argamaniiru. Sagantaan kun kadhannaa eebbifamummaa isaaniin eegaluun itti aansuunis Liqasiyyummaan Iskindir Gabra Kiristoos eebbifamummaa isaanii fi hojjettoota dhaabbatichaaf ergaa baga nagaan dhuftanii dabarsuun dhaabbanni misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa hojiiwwan milkaa'oo bara kana keessatti hojjete keessaa hojii maamiltoota irratti xiyyeeffate danuu hojjechuu akkasumas dhaabbata misooma manneenii fi gamoo mana kiristaanaa irraa namoota dhuunfaa mana kireeffatanii faayidaa mataa isaaniif jecha namoota birootti kireessanii saaxiluu hojjettootaaf guddina garaagaraa kennuu akkasumas dhaabbaticha teekinooloojii ammayyaan gahoomsuu fi waajjira dhaabbatichaa haaromsuun hojiilee hojjetaman keessaa isaan muraasa ta'uu ibsaniiru. Dabalataanis hojiiwwan milkaa'oo galmaa'an kanaafis gahee guddaa kanneen taphatan hojjettoota dhaabbatichaa ta'uu ibsuun galateeffataniiru. Dabalataanis dhaabbatichi bara baajataa itti aanutti hojiiwwan maamiltootaa fi hojjettoota irratti xiyyeeffatee hedduu hojjechuuf karoora qabaachuu ibsuun
Hojjettoonnis ciminaan hojjechuun mana kiristaanaaf ashaaraa mataa isaanii kaa'anii akka darban akkasumas dhaabbatichi gama hundumaan haqa qabeessa akka ta'u gumaacha isaanii akka baatan cimsanii hubachiisaniiru. Itti aansuunis hojjettoota dhaabbatichaa bara bajataa kanatti raawwii hojii olaanaa galmeessisaniif waraqaan beekamtii gumaachameera. Sagantaa kana irrattis eebbifamoo Abuna Saamu'eel ergaa dabarsaniin hojjettootaa fi hooggantoonni akkasitti wal arganii hojii hojjetame irratti marii taasisuun akkasumas warreen raawwii olaanaa galmeessisaniif beekamtii kennuun warreen kaan ammoo isaan irraa muuxannoo fudhachuun gara fuulduraatti hojii gaarii akka hojjetan taasisuun hojii baay'ee jajjabeeffamuu qabudha. Warreen guyyaa kana raawwii hojii olaanaa galmeessuun beekamtii argatan baga gammaddan, warreen kaan ammoo isaan irraa barumsa fudhachuun jabaattanii hojjechuu qabdu. Hojjetaan hojii waliin akka wal argu taasisuu jechuun kanadha. Kanaaf ammoo hojii guddaa kan bahattan hojii gaggeessaa olaanaa dhaabbatichaa Liqa Siyyumaan Iskindir Gabra Kiristoos ta'uu kaasuun galateeffataniiru. Xumura irrattis sagantichi eebbaa fi ergaa abbummaa akkasumas kadhannaa eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos Kawaala Hamaranoo Qulqulleettii Kidaana Mirat Baatuu haaromsarra jiruu fi ijaarsa gamoo waajiraa daawwatan. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa eegaa olaanoo Kawaala Hamara Birhaan Qulqulluu Gabreelii fi Kolleejjii Afuurawaa Zuwaay haaromsa hojii gamoo Kawaala Hamaranoo Qulqulleettii Kidaana Mirat Baatuu akkasumas ijaarsa gamoo waajjira sabakaa xumura irratti argamu daawwataniiru. Daawwannaa kana irrattis eebbifamummaan isaanii qajeelfama kennaniin bultoo Waaqayyoo kan taate mana kiristaanaa haaromsuu fi eeguun itti gaafatamummaa dhalootaa tursuu akka ta'e ibsuun gamoon haaromsarra jirus ta'e ijaarsi waajjira sabakaa xumuramuun tajaajilaaf yeroo dhaqqabutti hojmaata hafuuraa fi bulchiinsa dhaabbatichaa caalatti ammayyaawaa fi si'ataa taasisa jedhaniiru. Dabalataanis hojiin qindeessummaa bulchiinsa kawaalichaa fi waajjira sabakaa akkasumas gargaarsa amantootaan hojjetamaa jiru kan nama dinqisiisuu fi gammachiisudha jechuun hojiileen hafanis yeroo qabameefitti akka xumuramaniif tokkummaa fi qajeelummaan akka hojjetamuuf qajeelfama dabarsaniiru. Hojjettoonni sabakaa gama isaaniin qajeelfama kennamee fi hordofii taasisaniin eebbifamummaa isaanii galateeffachuun hojiilee hafanis amantoota waliin ta'uun akka xumursiisan waadaa galaniiru. Xumura irrattis sagantichi kadhannaa eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Miidiyaa biyya lallaba Shawaa Bahaatu gabaase. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa ETC Afaan Oromoo oduuleen yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee ETC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.